dabbaloonni fi basaastonni wayyaanee 720 gahan dirqama addaa fudhatanii oromiyaa keessa bobbaafamuun dhagahame. Godina Arsii lixaa magaalaa bishaan gurraachatti lafa qonnaa abbummaan Alaamuddiin irratti mormii dhalateen lubbuun nama tokko akka dabarte himame. Harka fuuni daawwattoota oromiyaa miidiyaa neetworkii oduu ammaaf qabadhee dhihaadheen isinitti himaan Badrii Yusufi. Mootummaan wayyaanee oromiyaa cimtee nagayaan jiraattu arkuu waan hin barbaanneef ammas dabbaloota fi basaastota heddummina qaban 720 qeerroon adamsuudhaaf oromiyaatti bobbaasee akka jiru himame. Basaastonni kanneen miseensota adda bilisummaa oromoo fi sabboontota oromoo fakkaachuun dargaggoota oromoo adamsuu fi jedhamee jira. Usmaan Abdulatiif gabaasa kana akkatti aanutti qindeessa. Caasaan sirna dullacha wayyaanee oromiyaa cimtii hawaasaa fi hoggansaan wal dhageessee imaammata qabdee galmaan gahuuf tattaafattu arkuu waan hin barbaanneef ammaas diigama uumuuf shira xaxuratti argama. Keessattuu dargaggoota umrii barnootaarra jiran haala barnoota isaanii cimfatanii bakkaan gahan osoo hin taane haala isaan danqamanii barnoota isaanii itti addaan kutaniif shirri mootummaan kun hojjetu sochii yuunivarsiitii jalatti gaggeeffamaa jiran irraahu baruun salphoodha. Qabsoo sabboontonni keenya gaggeessaa jiranis jeeqanii maloota garaagaraatiin galmaa hanqisuuf tattaafataa jirani. Yeroo uummanni keenya bulchiinsa hanga tokko isaan caqasu horate kanatti uummataa fi hoggansa isaanii wal afaan kaayuu fi balaa uumuudhaaf sirni wayyaanee kun burraaqaa akka jiru maddeen gabaasan. Kanumaa wal qabatee oduun gola diinaa irraa nurra qabde akka addeessituutti diinni tooftaan amma dura inni dalagaa bahe jalaa fashalaan dabbaloota isaa ergama addaa qaban 720 oromiyaa keessa bobbaasee qeerroo adamsuuf karoora baafachuu irratti argama. Dabbaloonni kunneen maloota afran armaan gadii kanaan dargaggoota dogongorsuuf ajajni akkatti kennameetu himama. Tokko nuti abaa'oodha. Isin leenjifna meeshaa isin hidhachiifna jechuun qalbii hawaasaa butuuf. Lama namoonni abaa'otti dabalamuu barbaadan icciitiidhaan galmaawaa jechuun kaka'umsa uumuudhaaf. Sadii abaa'otti dabalamaa wal jaaraa nuutu itti isin geessa jechuudhaan. Afur poolisoota kophaatti yoo argitan meeshaa irraa fudhaa ajandaa jahu qopheeffatanii oromiyaa irra raabfamanii jiraachuu himan. Kanaaf qeerroon namoota hariiroo waliin uuman akka filatanii fi namoota hin barbaachiifnes tahee namoota akka dalaguu isaa ragaa waliin qaban poolisii oromiyaatti dabarsanii akka kennan dhaamameef jiram. Godina Arsii lixaa magaalaa bishaan gurraachatti kan argamu lafti qonnaa bal'aan abbaan qabeenyummaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin qabatanii turan hawaasni naannawa sanii lafti kun uummataaf akka deebi'u qabu falmii dhageessisaa ture. Qaamonni dhimmi kun ilaallatu gaaffii uummataa haqa qabeessa ta'e kana moggatti dhiisuun lafa harkisaa turan. Uummanni naannichaa ammoo dhiheenya kana achitti argamuun mormii dhageessisaa ture. Kaleessa ammoo mormii dhalate kana keessatti lubbuun nama tokko akka dabarteetu gabaafame. Waardiyaan ooyiruu sana eegaa ture dhukaasa baneen nama tokko lubbuu akka galaafate jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Usmaan Baayyuu. Godina Arsii lixaa magaalaa bishaan gurraachatti kan argamu lafti qonnaa bal'aan abbaa qabeenyaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin hin qabameetiin ture. Hawaasni naannawa sanii lafti kun uummataaf deebuu qaba jechuun falmii gaggeessuun yeroo dheeraadhaaf irra deddeebanii hanga bulchiinsa godinatti iyyachaa turanillee furmaata takka leen arganne jechuun maddeen keenna gabaasaniiru. Akka odeeffannoon jiraataa naannawa sanii tokko irraa nuudha qabde mul'iftutti hawaasni magaalaa bishaan gurraachaa gaafii yeroo dheertuuf gaafachaatiin turaniif fala waan dhabaniif midhaan boqqolloo ooyiruu kanarratti facaafamuun yeroo ammaa kana bilchaatee ga'eetiin jiru. Guyyaa kaleessaa jechuun sadaasa 7/2017 irraa eegaluun hanga guyyaa har'aatti hawaasni itti bahee boqqolloo cabsuun guurachaatiin akka jiran gabaafameera. Wayitiin uummanni ooyiruu qonnaa abbaa qabeenyaa dhuunfaa Sheekh Mohaammed Alii Alaamuddiin irraa midhaan cabsatee guurachaatiin jiru kanatti waardiyaan lafa qonnaa kana eegaatiin ture tokko dhukaasa banuudhaan lubbuun nama tokko akka darbites maddi keenya kun Oromiyaa miidiyaa neetworkitti. Ammaaf boqqolloo lama qofaa fudhataa uummanni yaaduma amma akka jedhu garuu boqqolloo fi boloqqee qofaa akka jedhu amma. Qodaarraa garuu adda qoodamuudhaaf qophaa'ee irratti jira lafaas. Guyyaa irraallee hawaasni naannawa sanii midhaan ooyiruu irra jiru guurachuu kan itti fuufe ta'uu ibsanii abbootiin alangaa godina Arsii lixaa dubbii kana qabbaneessuuf gara naannawa sanitti malanis uummanni garuu ijjannoo ofitti cichuun boqqolloo cabsachuu itti fuufaniiru kan jedhu namni kun. Uummanni magaalaa bishaan gurraachaa erga boqqolloo kana ooyiruu irraa xumuraniin boodallee dachee qonnaa kanas hawaasni manguddoota biyyaatiin qajeelfamuun addaan qooddachuudhaaf karoora akka qabanis ibseera. Bara darbes achuma godina Arsii lixaa naannoo dolatti kan argamu lafa qonnaa seeroof ta'a kan pirezidaantii Jibuutii Ismaa'iil Umar Geelleetiif mootummaa wayyaanee gurguruun qamadiin irratti oomishamaatiin ture qabsoo uummataatiin oomishni dachee san irra ture barbadaa'uun yeroo ammaa lafti sun lafa dheeda horii uummataa ta'uun hawaasni loon isaa irratti bobbaafataatiin jira.
Minister di mana Ethiopia borkine gabayu rakodan garuma fi bulchin sananno Somalia jiddutti dalate mi dada kapsi sirati diplomato tafi da bile di la dunya garagaratif ibsakhennan borkine nakajanetti walitti bu insi biya khesa fi danga lubbuna ma galafate kun bukka insa ummata kumantama tifi sababate hijram rakodan ga dalate khanafuru an gawota bulchin sananno lameni walin kin dominan hojjata akajirani siman walitti bu insi danga garuma fi bulchin sananno Somalia Ethiopia khunis maddi isa kirasa sabduta Murasa walitibu insa khana rafa yadamu barbada dani tijan Dabaluni srakko khana furuf abboti amanta walin mariata akajiran ifagodan Nanno lebiro khesatis walitibu insa fi buka insa ummata fakamota sawabata hantohanno jala olfamani Koranno mbarbache surrati gegefama akajiru mirkanesan Gamabiratin motumman biyabulchajiru abota mormitota walin Hala ademsa filanno dufurrati mariata akajiru fi foyesufis kanuko paeta udubbatanijiru Gafilen chichimon diplomata tarrakan dia tero tahu hasa ino borkine gabayyo kamota biyota ala garagara fukudan kun hirinni khan kesati mullatefi rakko biyati muddejiru madda rakko kabatama isatu kurra khan fagatanis jamejiram kesatu maddi rakko dan gawrumea finanno Somali maddi isa motumma fidralate osojiru kamota kirasa sabdotati gadbutun isanifi Angawata shira lammile oromo kumantama daho male hambisan dubajiran satilur raif kusatanijirum Waltajji murtesa kanarratti khana dubbatun obbo warkine gabayyo hirrina guddafi rakkon jiru hunden akkan furamnef hurre hagoge jamejira namota walitti buinsa fi buqqainsa ummata khessa harka qabanes tohanno jala olfaman kan isan jan sobafi kanne rakko khana khessa harka qaban ammayyo ango khale sarra akajiran bekkamadam presidentin nanno Somali obbo Abdi Illefi gafataman dimota communication nanno Somali dabalate ajajota fi jiralalunne wajjane rakko khana dubajiran Ammalle taitarra akka jiran bekkamadam qaamunni kun seeratti dhihaatun badii dhaqqabsiisaniif gita isaanii akka argatan lammiileen oromoo kallattii garagararra gaafataa jiru hanga kun intaanettis irra dibni wayyaanee kun nagaa waaraa biyyattii keessatti argamsiisuu hin danda'u jedhamee jira guddina baalee aanaa roobitti lammiileen oromoo naannoo somaalirraa buqqaan deeggarsa namoomaa dhabnee rakkoof saaxilamnee jan bulchiinsa aanaa roobee keessa ammoo fooliin jijjiirama naannoolee biroo mudataa jirus kan hin jirree fi namoota dhiiga lammiilee dhuganiin kan gutamtee jirtu ta'uu ibsuun qaamonni dhimmi ilaallatu rakkoo lammiilee buqqaan kana mudateef akka dirmatan gaafatamanii jiru Abdusalaam Hasan. Lammiileen Oromoo naannoo Somaaliirraa qeefee qabeenya isaaniirraa buqqaan deeggarsaa gahaa dhabneerra jechuun komatan. Ilmaan Oromoo mootummaa wayyaanee fi dabalamaa irratti hin raawwatamne irratti raawwatame qeefee qabeenya isaaniirraa buqqaan qaama keenya jennee itti baqanneerraa deebii dhabneerra jechuun komataniiru. Guddina Arsii aanaa roobee keessatti ilmaan Oromoo naannoo Somaaliirraa wayyaaneen buqqistee fi aanichaa qubatan rakkoo hamaa keessa jiraachuu OMNF yaada kennaniiru. Argaarsi uummata irraa walitti qabame kan jiru akka aanaaroo gaditti akka uumti bulchiinsa irraa kan jiru dhaabbileen rafanii jiranii itti beelaan miidhamuu jirra dubartiin akkasitti miidhamuu jiranii ilmaan isaanii wajjin karaa irratti bahanii har'a kun taa'uu jiran. Oromootni lakkoofsi isaanii 300 ol ta'u buqqifamee aanaa kana keessatti miidhaa keessa jiru. Lammiileen qeefee qabeenya isaanii irraa buqqaanii aanicha qubatanii gargaarsi gahaan isaaniif godhamaa jiru kan hin jirre ta'uu fi maqaa baqattoota Somaalee jedhu nutti moggaasuun hamilee keenya cabsaa jiru jechuun komataniiru. Akka yaadaa namoota naannoo Somaalee irraa buqqaaneetti kaabineen aanaa roobeetti biiroo guuttee sabaaf osoo hin taane garaaf kan jiraattu qofaadha. Yeroo ammaa rakkoo cimaa keessa jirra. Guyyaa guyyaan gandoota itti nu ramadan irraa yoo bulchiinsa aanaa dhufnu namni nama moo sareenuun jedhu hin jiru. Warra Somaalee buqqaate takkatu dhufe jedhanii biiroo keessa taa'anii nutti baacu jechuun komataniiru. Itti dabaluunis maddi kun kaabineen aanaa roobee haaromsaan jijjiiramte akkallee hin jirtu. Warma kaleessaa dhiiga ilmaan Oromoo dhugaa turetu bakka jira ammallee wal ijaaranii biiroo qofa jijjiiratanii uummata nyaachaa jiru jechuun dubbataniiru. Akka aanaa roobeetti haaromsi tokkollee hin jiru. Kaabineen hojii uummata rakkisuuf ammallee deebi'ee akka nama haala beekamtoota taa'ee jira.
Imaju warna kereta amanti dan umat dan kuri dalam ini harum sekali mungkin. Karena bahasa itu terlihat harum sah. Polis ramai aku tak tahu lagi ini sebagai betapa mana. Imaju bagaimana kerana kita sebagai kamu ini kamu jira psikologi kami kami jira akan dekat kita imaju mungkin kami. Kan rakaun ana robe kabine ko kama hawasa hinkamnen guta musitin yero amma ummata kenya ke fe kabenya sada bem lobbo sa ol fachof nanne chatte bakate formata kenu hinden denye jedani rom kabine kadaf oso hintanem kabenya fi mana kenya waranan erra are tamnem saba kenya te bakanne kanjeran bakatotne konnen yero amma rakko hammata ke sejrachu erun Kamne demilalu formata tama akakennof ngafatani rum. Motumman wayane biyakesati jekom sa ume kabenya filubuna mota kumanta malakka man galafa chature ammas akumatan andura shira rawatu bifaharan koppe fate hujitti sena jirachu khaysabeitun ni satilani jiru faiza ilias gabasa kana kendesiter. Motumma wayane biyatti khaysati jekom sa ume kabenya filubuna mota kumanta malakka man galafa chaturte ammas akumatan andura shira kana rawatu bifaharan koppe fate hujitti sena jirachu tuhimama. Fakenya fnano somale harge Bale, Jimma, Arsi Magala fi Gudinale Kanin Biro Kesati, Bumbin Mannin Amanta, Hotelota Magala Bakka Ummani Walgeti, Konkolatota fi Mannin Daldala Erratti, Tarkam fi Garagara Furachun Biyati Kesati, Lubu Ilmanna Mafi Kabenya Gudda Iran Badi Gudda Gahun, Gochota Dinumara Wachaturun Ishinia Datama, Wayanina Kumabarate, Yakevi Hoja Chajer Tumara, Arshabab to be Yasene Lamiti Yashorar Kesaj Rajachun, Makashorar Kesum. Al-Shababin warana biyatti toachuf koppoite basaas toto gocha kanara watan ergiteti jirti. Keron Oromo TV polisin Oromia akasumas umman Oromo gutumma Oromia kaysati argamu. Akuma khanandura shiradin ni maka addabilisumma Oromo tirra gochuf tata jirtu fashale saajirruti. Shiradin ni maka Al-Shabab jaun ra gochuf koppaya khanas dambakina irratik apsoine fashale suda kamna jachun akhe kachiste keron. Gocha dinumma maka amantiti fi saba akasumas gosan walkodu fra watamu khamil. Gocha enyu bakka himbune wantehef gochonne kana hun bakara watamanitti ummane khenya gocha dina taw hubachudan tasgabbin qamoto gocha kana rawatan sakattani seratti dehesu qamna akasumas policy fi fallen oromia yero khamille chala to hanno jabe sundir qamanutti tahajan qerron oromo akkumatan andura wada olif galle tarkam fi qabenya fi dina ratti fudachature shiradina fashale suda fa jannati amalle shiradini tataajiru khana bifaitti fufin saqabun qabsu Kenya sena kabeisa saasi sudaf tarkam fili fukiso khamirra ille akof kisannu yami chadiyasan. Shirri dinni halkani figu yaak abso gufachisu fujaccha jiru khamille khaysati. Tarkam fi seera kabeisa yo khamfudan nutate. Torkumman kenyas ni merkana wak abson tenyas bifati fufinsa kabun galma akagesu abdiidak amna jachun kairun ramsa dabarsite. Kenya kesatir rakun bagat toto oromo muda tajiru hamma cha akadu fihimame. Mani murti Kenya alam mile Ethiopia riba tukov sodomi torba seran ala biya sentan sababajun murti rati dabar sejra ihun engida. Biyo la Kenyan barota iraf doba kadal toni oromo fi lam mile Ethiopia bro etre santate tajajila turtetim hedduni irofis tau halul fata biya tisan muda tajala kanitti bararaman. Hedunis cewum segudatani garajiru foyati kanitin ciantate tajajila turtit Kenyan wuguta murasana sitigaru hal biyatini bakatota garishitir esanitin simatajirtu heddu mufacci sajram. Jimata darb bakatun Ethiopia ra sirana la Kenya senan ibatoko fi soddomi torba magala Nairobi kesati toan nojala olfamanitran. Bakatunni toan nojala olfaman kunnin guya kalesa manamurti tiriachun adabbini hit ajaja yokan dolara dibasadi matamataan kanit murtai tau. Radioni segale Amerika barrubi yati toko bifacun gabasiram. Bakatunni kunnin kan biyo fiti baanif Kenya fi biyo tabro kesa lufun Afrika kibati kat amurof akaturesi mamiram. Lammilin Kenya lama namuta kannen seirana la garabiyyati sensisaniru jedamanis tonno polisi Kenya jara olfamun emmisani korata majiratu nipsamiram. Imma lammile Ethiopia mannimurti Kenya seirana la biyako sentanjachun murto ratidabarsa kanalalchisun embasini Ethiopia Nairobi tergamu gafatame immichaku bahinkabu jed sananduragaru lammilin Ethiopia hurtamataan bifum olfakatun tonno jala olfamani garabiyyati akade bifamanta era jed embasiti.
Kenyani bakatota halara kisabiya saniti mudatin jalat esun bifagara garan biyati senan kabdi harkamotum ma Ethiopia tila chubat tila egel tira kasi. Kesuma bakatota romo esan roro sirna bahre motum ma Ethiopia jalat esu fdirkamaniti yaddo tayram. Halle biyati kesati esan mudatajru hamma chadfus bakatoni romo yiro gara garati ebsajrum. Namoni motumani Kenya humnotatika motumma Ethiopia dabarsi kenna jiruammo hedduminan hida dararafi ajje chafsat la majrachun kochichi sira hawasa dela dunya kan chafsada ajechun kuqamto tamirgana mo marra qeqada gesisu etufira eganda wottota Kenya uduna mafka banne de hanne sangammasin dagesifne qopile Oromia media network yafan walin akka turtan kabajane sina fira an garkayan nagetti